keessa fuuldurri keenyi lola guddaatu jira. Isuman sila jalqaba irratti kaase sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumtisaa hidhatee wal hidhachiiseera. Hidhatee kan waliin hidhachiisne saba Oromoo qofaa. Sabni kun ammoo nuutiin qabaa jechuudha. Sabni kun nuutiin qabaa hanga lakkoofsa saba kanaa geenye waan sabni kun nurraa eegu kennuufoo baay'ina miti dubbiin. Hojii sammuu hojjechuu. Koomaa girrisaa mannaa tokkicha risaa wayyaa jetti Oromoon. Isa kanammoo waraanni bilisummaa Oromoo 10 taate 1000 ariite agarsiisteetti jechuu. Isa akkasiif qophaa'e waraana dabeessa, waraana ayyaallaallataa, waraana qoonqoon dandeenye, waraana rakkoo hin dandamanne taate gadi baatee maqaa waraana bilisummaa Oromoo hin balleessini. Isa kaleessa turetti daran dachaa dabaliiti injifannoo dabaluuf of qopheessi malee. Kanaaf nama rifeensa dhahatee deemu, nama hidhannoon irraa bareedu argitaniituma waraanan ta'a isiniif fakkaatee akkasiin dhuftan yoo ta'e sun baay'ee dogoggora guddaa jechuudha. Osuma baqattuuti jeefamta. Kanaaf iyyuu guutummaa guutuutti gootummaan of kenniinsaan loltuu bilisummaa ta'e. Loltuun bilisummaa ammoo samiitii gaditti dachee bal'oo kanarratti wanni isa daangessu hin jiru. Ka biqilee lafarra jiru magariisni kun hundi nyaata isaati. Daangaan isa daangessu hin jiru, dacheen diriirtee kun hundi ejjennaa miila isaati. Kanaafuu eessattuu hin daangeffamiin waa gochuu dandeessa. Namni eessatti si gabroomsee sammuu kee qabate hin jiru, bilisa taateetu saba bilisa baasuuf deemta. Kanaachi ka ofiiyyuu bilisa hin baane, ofii bilisummaa iyyuu hin qabne, ofiiyyuu waa gochuu hin dandeenye sabaaf waa godhaaf sabni nurraa waan abdatu jechuudha. Akkaataa kanaan eebbifamtan har'a. Kanuman siniin jechuu barbaada. Haasaa hin dheeressu jedhee haasaa sinitti dheeressee baga ittiin sin gahee gara dirree lolaatti bobbaatu. Dirreen lolaa keenya immoo bakka amma jirru kana qofaa irratti murtaa'uu hin qabu. Goleen Oromiyaa bal'oodha. Lafa Oromoon nu barbaadu hedduutu jira. Achittidha sochoonaa. Baga irra geessanii, baga irra aantanii, baga ittiin sin gahee jajjabaadhaan siniin jedhaa ammanuman qaba. Fayyaa ta'a. Eebbifamtoonni jaallan zoonii lixaa horroo guduruus dirqama keenya jaalalaan itti seenne fedhii fi onnee guutuun raawwachaa wareegama yookiin bilisummaa jechuun waadaa seenuun dhaadannoo fi dhiichisaan sagantaa eebba isaanii bareechanii oolaniiru. Asik.